Abshir ayyuhal mazluum. Abshir yaa nama miidhame. Yaa nama miidhame humaa hin yaaddawinii gammadi. Gammadi ka si gammachiise ergamaa Rabbiiti sallallahu alayhi wa sallam. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم اثنان يعجلهما الله في الدنيا قبل الآخرة الظلم وعقوق الوالدين. Rasuulli Rabbii sallallaahu alayhi wa sallam maal ja'a? Ithnaani, waan lama, yucajjiluhuma Allaahu fi dduniyaa, Rabbi addunyatti namaa jarjarsa aakhiraa duratti. Azzulmu, nama zallamu, nama miidhu, wa cuquuqul waalidayn, haadhaa fi abbatti hammaachuu, waan lamaan kana Rabbiin duna addunyatti namaa jarjarsee aakhirattis nama jalaa hin haftu. Seenaa ajaa'ibaa gurbaadha. Aasaa qurxummii alloolu tokkootu ture. Bikka baharaa dhaqeeti yeroo hundaahu ilmaan isaatii fi mana isaatiif bahara kanarraa kalluuna alloola jechuudha. Guyyaa tokko ganamaan bahee yeroodha kalluuna kana alloolu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kalluuna guddaa tokko isa qunnamsiise. Yeroo baasu kalluuna guddaa. Yeroo kana gurbaan kun akkaan gammade. Rizqii guddoo Rabbi na qunnamsiise, ammaan gana isii tana gurguree ilmaan kiyyaa fi warra kiyyallee waan bareedaa nyaachisa je'e jechu. Akkuma inni kalluuna kana qabatee kara manaa isaa deemu zaalimni duratti bahe jechu. Abbaan humnaa ka humna qabu isa duratti bahe. Waan qabdu kana fidi je'een. Aboo na dhiisi Rabbi sodaadhu, ani waan tana ganaa ammaan arkadhe isii tana qoonqoo tiyyaa fi qoonqoo ilmaan kiyyaati naa dhiisi je'een. Yeroo kana abbaan humnaa ulee harkaa qaba. Ulee qabu kanaan mataa keessa isa dhawe. Yeroo mataa keessa isa dhawe achuman lafa kufe gurbaan kalluuna isaa kana fuudhe jechuudha. Fuudhee yeroo garagalee deemu gurbaan lafa kufe kuni miidhame kuni ijuma isaa gama Rabbi ol qabe. Yaa Rabb! Yaa Rabbi! Anaa dadhabaa nama dandeeytii qabu nama narra jabaa na fidde yaa Rabbi wallaahi ani haqa kiyya ammaan tanaan barbaada duniya irratti naa kafali jeen. Yaa Rabbi ani dadhabaadha dandeeytii hin qabu nama dandeeytii qabu natti ajajje yaa Rabbi ammaan tana yaa Rabbi irraa naa baasi haqa kiyya jeen. Gurbaan kuni kalluuna kana fuudhee mana isatti gale. Yeroo mana galu kalluunni alloolame kuni harka isaaniitii bahee gurbaa kana harkarra ciniine mee laal dubbii. Harkarra ciniine ciniinnaa xiqqoo takka kalluunnummaan yeroo kana harki kuni isa dhukkube akkaan balbale haakima dhaqe. Yeroo haakima dhaqu doktoorri ilaaleetuma qubni kee kuni yoo ammaan tana sirraa hin murin dhukkubni kun harka guututti dabra jeen. Yeroo kana narraa muraa jeen achuma quba san irraa muran. Dhukkubni kuni harkatti dabre shanachatti. Shanachi akkaan isa dhukkube haakima gizee dhaqu yoo shanacha asi sirraa murree malee dhukkubni ol dabra ja'anii. Asitti irraa muran harka xiqqo ture asiin dhukkubni itti ida'amee laalaan itti jabaatte haakima gizee dhaqu yoo asin murree malee dhukkubni ol dabara qaama si balleessa jedhanii. Ammaas muran harka asitti dhukkubni isan dhiifne ol dabre asitti harka muran yeroo kana Rabbii isaa yaadate gurbaan kun. Gama Rabbii kiyyaa deebi'uun qaba je'ee ibaadaa eegale. Rabbii isaa kadhachuu eegale ka nama miidhe kuni beeka. Yaa Rabbi je'ee gama Rabbii tawbaa dhugaa san deebi'e. Yeroo kana osoo haakima irraa deemuu muka takka jala gad ciise. Muka jala akkuma gad ciisetti lallabaa tokko ka isatti lallabu dhagaye. Maal ka ja'uun? Yaa namana ilaa yoomii harki kee sirraa cicciramaa miti nama amma dura miite san bira dhaqiiti araarama gaafadhu je'een. Wallaahi gurbaan kun ni ka'e gara nama isa miidhe biyya san dhaqee karaa ganda san dhaqee. Nama miidhe san barbaade. Yeroo laalu gurbaan san bikkuma sanii waa dalagata. Sani maal je'een? Lafa kufee, Rabbii kee sodaadhu, hunnoo wanni ani gaafas si miidhe ilaa haddii kanaa na ga'ee jira, Rabbii je'i dhiifama naa godhi je'een. Harki asitti muramaa bar. Akkasitti yeroo laalee dandeeytii Rabbiitis gurbaa kanarratti arke, wallaahi amma offi sii godheetiin jira je'een. Offi sii godheetiin jira, deem je'een. Wallaahi, ja'a gurbaan, yeroo inni ofii sii godhe jee dhukkubni narraa dhaabbate ja'a. لقول المصطفى صلى الله عليه وسلم إن الله يعجل نجرجر سجئ بر. أما سمعت قول المصطفى صلى الله عليه وسلم الذي يقول: دعوة المظلوم يرفعها الله فوق الغمام ويقول لها: وعزتي وجلالي لأنصرنك ولو بعد حين؟ Du'aa'ii nama miidhamee Rabbi subhaanahu wa ta'aala gara samii ol fuudha bar. Miidhamtee Rabbitti harka ol qabnaan du'aa'ii tana ol fuudha gara samii. Maal ja'aan Rabbi? Wa'izzati, jabeenya kiyyaaniin sii kakadha yaa du'aa'ii, guddina kiyyaaniin sii kakadha yaa du'aa'ii, wallaahi an atiifin tumsa ja'aan Rabbal izza wal jalaal. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam nama miidhame, muslimaa miti kaafira, nama fadhe yoo tahe du'aa'iin isaa ni qeebalamaa beeka. Obboleeysa kiyya, namni kun kaafira jettee yoo miite, wallaahi Rabbi sirraa baasa. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: دعوة المظلوم مستجابة وإن كان كافرا فكفره على نفسه. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Du'aa'iin nama miidhamee qeebalamtu yoo kaafira tahe jedhe. Kaafira masqalaa miti, waan fadhe haa rarraafatu, kaafira yoo tahe du'aa'iin isaa qeebalamtu. كفره على نفسه, kaafirummaan isaa lubbuu isaatii fi. Du'aa'iin nama miidhamee ni qeebalamti. Idan yaa nama miidhamee, abshir, du'aa'ii qeebalamtu qabda. Yaa nama miidhame, du'aa'ii qeebalamtu qabda, abshir, humaan sodaatin, humaan yaaddawin. Rabbi subhaanahu wa ta'aala zaalima meeqa balleeyse ammaan dura? Meeqa warra nama miidhuu ture meeqa balleeysa Rabbi subhaanahu wa ta'aala? أين فرعون وأين هامان؟ Fir'aun eeysa jira mee amma? Haamaan eeysa jira? وأين التابعون لهم بالغي والطغيان؟ Warri isa hordofe jal'ina keeysatti eeysa jiran? Warri nama miidhuu ture san eeysa jira amma? وذكرهم في الورى طغيا وبغيانا. Yoo seenaa isaanii dubbifte, seenaa isaanii keeysatti zulmii malee warran arkine, warra nama miidhuu fi nama ajjeesuun beekame amma eeysa jiran? Eeysa jiran? هل أبقى الموت ذا عز لعزته؟ Saduuti tun jabaa jabeenya isaatiif dhiiftee jirti? Ka ana malee jiru meeqaa kute? Jabeenya isaatiif duuti dhiistee jirti? لا والذي خلق الأكوان من عدم فالكل يفنى لا إنس ولا جان. والله isa dachii fi samii dhabamarraa uume sani kakannaa, hundinuu du'a, jinnii fi insii tokko nafu jechuudha. Zulmiin ظلمات يوم القيامة, dukkana guyyaa qiyaamaadha. Yaa nama miidhamtee, du'aa'ii qabda, Rabbi biraa subhaanahu wa ta'aala du'aa'ii sii qeebalamtu qabda jechuudha. Tanaafi Abi Dardaa radiyallahu anhu maal jedhanii beeyta? اتقوا دعوة المظلوم, du'aa'ii. ومن محبة الله سبحانه وتعالى الشوق إلى الصلاة. Jaalala Rabbiitirraa subhaanahu wa ta'aala gabrichi Rabbi subhaanahu wa ta'aala jaalachuu isaatirraa tokko maali jennaan, salaata jaalachuu, salaata hawwu, salaata yaaduun mallattoo gabrichi Rabbii isaa jaalaturraa tokko beeka. كيف? Akkamitti? النبي صلى الله عليه وسلم، والحديث في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه، قال:. Inna ahadakum idhaa sallaa fa innahu yunaajii rabbah. Tokkoon keeysan yeroo salaatu Rabbii isaatii wajji dubbata ja'a Rasuulli sallallahu aleyhi wa sallam. Rabbii wajji dubbatta. Rabbii isaa dubbisa gabrichi yeroo kam? Yeroo salaatu. Yeroo salaataaf dhaabbannu kana eenyu dubbisu jirra? Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Mallattoodha ati. Mallattoodha nuti jaalala Rabbii qabnu keeysaa tokko salaata jaalachu, salaata hawwu. Akkamiin Rabbii ifii kan jaalatan kana isaan dubbachuu jibba gabrichi? Akkamiin isaan dubbachuu kanarraa fagaata? Mee akkamiin yaaddama gabrichi salaata hin salaanne yoo Rabbiin jaaladha jedhe? Kayf? Akkamitti? Rabbi isaa dura dhaabbatee isa dubbisuu, isa dubbisuurraa fagaatee Rabbii kiyyaan jaaladha yoo je'e sammuun tun ni fudhatti? Ayu'uqal? Ni yaaddama? Wallaahi ni yaaddama. As-salaa calaamatu mahabbati al-abdi lirrabb subhaanahu wa ta'ala. Mallattoo gabrichi Rabbii isaa jaalachurraa tokko beeka. Yeroodha Rabbii kee dura dhaabbattu. Allahu akbar yeroo hidhattu wanni dura jalqabduun maali ni beeyta? Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Faaruun atii fi yaa Rabb. Alhamdulillaah faaruun ka Rabbiiti. Rabbii kam? Rabbil aalamiin. Rabbii caalamaa. Arrahmaani Arrahiim. Arrahmaan ka akkaan rahmata godhu. Rahmata godhuu isaa kana keeysatti kaafira, muslima, namaa fi insii fi jinnii fi bineensa osoo hin jenne hundaaf rahmata godhu. Arrahiim ka gabroottan isaa mu'mina qofaaf guyyaa qiyaamaa gara laafee jannata isaan naqu san isa faarsu jirtaa bar. Rabbi subhaanahu wa ta'ala Arrahmaani Arrahiim. Maaliki yawmiddiin. Mootii guyyaa kamii? Yawmiddiin. Guyyaa galataa, guyyaa qiyaamaa, guyyaa aakhiraa, mootii guyyaa saniiti jettaa bar dhaabbatte. Maaliki yawmiddiin. Iyyaaka na'bud. Yaa Rabbi si qofa gabbarra. Iyyaaka yaa Rabbi si qofa. Na'bud gabbarra. Wa iyyaaka nasta'iin. Suma qofa gargaarsifanna jettaa bar Rabbi dura dhaabbattee ilaal mee. Rabbii kee faarsitee isa dubbachuu jirtaa bar. Ihdinaa jetta eegas. Eenyu? Rabbi kadhattaa bar. Ihdina siraaxa almustaqiim. Yaa Rabbi, yaa Rabbi na qofaa miti. Nama hundaahu mu'mina na wajji jiru kanaas ihdina nu qaceelchi as-siraax karaa Al-mustaqiim, karaa diriiraa, karaa qaceelaa, yaa Rabbi nu qaceelchi. Karaan san karaa kam? Karaa kam? Karaadha Rabbi subhaanahu wa ta'aala anbiyaa ummata gaggaarii san itti qaceelche san laal. Yaa Rabbi karaa san, karaa ummata gaarii itti qaceelchite san yaa Rabbi na qaceelchi. Ihdina siraaxa al-mustaqiim. Siraaxa alladhiina an'amta alayhim, karaa kam? Karaa ummata ati irratti qananiite, mina annabiyyiina wassiddiiqiina wasshuhadaa wa hasuna ulaa'ika rafiiqa. Yaa Rabbi karaa isaanii san na qaceelchi. Ghayri almaghduubi alayhim, karaa hin tahin, karaa kam? Karaa ummata ati irratti dallante, karaa yahuudaa kan tahin, karaa nasaaraa kan tahin, karaa qaceelloo, karaa daandii haqaa, karaa san yaa Rabbi na qaceelchi. Aamiin. Yaa Rabbi, yaa Rabbi narraa qeebali jette. Awwalan gabrichi Rabbii isaa jaalachuun fuula isaa dura dhaabbachuu jaalachuudhaa beeka. Jaalallee dhugaa. Ergamaan caalamaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maal ja'a beek? Walhadiisu fi Nasa'ii min hadiisi Anas radiyallahu anhu yaquul: حبب إلي من دنياكم الطيب والنساء وجعلت قرة عيني في الصلاة. الله أكبر. حبب إلي جاب جم خيتي نجالتمي دنيا تنرى مال جنان الطيب. Shittoo. Shittoon duniyaa tanarraa Duniyaa teeysan tanarra shittoon gama kiyya jaalatamte. Akkasuma dubartiin dhalaan gama kiyya jaalatamte jedha. Haati manaa isaa isa bira jaalatamte. Wajucilat jedhe beeka. Wajucilat taasifamte qurratu ayni dasiin ija tiyya. Dasiin ija tiyya ta qalbiin tiyya itti gammaddu taniin an isii hawwu isiin san tam naa godhamte jee ni beeyta? As-salaah, salaata naa godhamte ja'a bar. Lidhalika Ibnu al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yaquul: man qarrat aynuhu bis-salaati fi ad-dunya qarrat aynuhu biliqaa'i rabbihi yawma al-qiyaamah subhaanahu wa ta'ala. Namni duniyaa tanarratti ijji isaa, qalbiin isaa gammadde, dasiin isa seente yeroo kam? Salaata yeroo salaatu. Salaanni gammachuu isaa taate, guyyaa qiyaamaa Rabbii isaati wal qunnamuudhaani gammada jaa Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala. Idan salaata malee jaalalti Rabbii kijiba. Tanaafu mallattoo gabrichi Rabbii isaa jaalaturraa tokko salaata. Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra salaata rukuuca isiitii fi khushuuca isiitii fi yeroo isiitii fi ulaagaa isii guuttate isii san akka Rabbi barbaadu dhaabu Rabbi nu haa taasisu. Warra salaataa ka dhugaa san Rabbi nu haa taasisu. ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. Ergamaan Rabbii alayhi afdalu salaati wassalaam maal? Zaaqa xacma al-iimaan, mi'aa iimaanaa dhandhame ja. Eenyu ka dhandhamu mi'aa iimaanaa, ka gammachuu duniyaa, bareedummina duniyaa arkatu isa kami? Man radiya billaahi rabba, isa Rabbi jaalate rabbummaa isaati. Yaa obboleeysa islaamaa, yaa obboleeytii islaamaa, Rabbiin Allahan subhaanahu wa ta'aala Rabbii kee tahutti jaalattee jirta. Akkamittiin jaalatin yoo ilaa irraa hin jaalatin? Wallaahi, qananii duniyaa talakkaawamtu hunda yoo dhabde, Rabbi subhaanahu wa ta'aala isa qofa qunnamte, wanni sanitti qixxaawu hin jiru beek. Wallah, qananii duniyaa hunda dhabdee Rabbi subhaanahu wa ta'aala isa qofa yoo qunnamte, wanni saniin qixxaawu hin jiru beek. Warri waan kana beeke maal ja'an ni beeyta? Miskiinu ahli duniyaa ذهبوا من الدنيا ولم يذوقوا أطيب ما فيها. Ee miskiina, wallaahi namni duniyaa tanarraa waan akkaan mi'aawu osoo hin dhandhamin addunyaa tanarraa bahe jedhe. Qaaluu wamaa axyabu maa fiiha? Maali wanni addunyaa tanarraa akkaan mi'aawu ka namni osoo isii hin dhandhamne bahe miskiinummaan irratti faradame jennaan, hiya al-iimaan, isiin iimaana jedhe. Mi'aa iimaanaati. Namni addunyaa tanarra jiraatee mi'aa iimaanaa osoo hin qunnamin, takkaa osoo ati Rabbii keetii wajji jaalalti si seentee hin boo'in, osoo ati jaalalti Rasuulaa sallallahu alayhi wasallam si seentee iimaanaan kophaa yeroo baate Rabbii keetii wajji gammaddee hin boo'in yoo addunyaa tanarraa baate, wallaahi ati miskiin. Haqqan anta miskiin, dhugumatti miskiin. Ibnu Tiimiyaa rahimahullahu ta'ala maal jedhani beeyta? Inni warra mi'aa tana dhandhame beek, warra mi'aa iimaanaa tana dhandhame maal jedhani beeyta? Maa yaf'alu bi a'daa'i, mee warri na jibbu, warri xalaata na godhatu san maal na godhuu dandaha? Jannatii fi qalbi, jannanni tiyya qoma tiyya keessa jirti. Jannanni tiyya eessa jirti? Qoma tiyya keessa jirti. Inna hubsii khalwa, yoo mana hidhaa na geessanii na hidhan, jannata kiyyaa wajjiniin kophaa baha jedha. حبيبي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، isa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa hundarra caalchise, sadarkaa isaa ol fuudheef, qoma isaa bal'iseef. Alam nashrah laka sadrak, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maqaa isaa ol fuudheef. Warafa'naa laka dhikrak, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dilii isaa irraa buuse. Wawada'naa canka wizrak. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa arraba isaa faarseef, wamaa yanxiqu anil hawaa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ija isaa faarseef, maa zaaga albasaru wamaa xagaa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa onnee isaa faarseef, maa kadhaba alfu'aadu maa ra'aa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa aqlii isaa faarseef, maa dalla saahibukum wamaa gawaa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa barsiisaa isaa faarseef, allamahu shadiidul quwaa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ergaa isaa faarseef, wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lilcaalamiin. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa uumama isaa guutumaan guututti isa faarsee, وإنك لعلى خلق عظيم، صلى الله عليه وسلم. يقول عبد الله بن عباس رضي الله عنه: والله ما خلق الله وما برأ وما ذرأ نفسا أكرم عليه من محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن عباس maal je'a؟ والله والله، Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa lubbuu takka waa hin uumne ta isa biratti akkaan jaalatamtu, ta isa biratti akkaan kabajamtu Nabi Muhammad daran, sallallahu alayhi wa sallam. وما سمعت الله يقسم بحياة أحد غيره. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaa kakatu awwaa hin agarre lubbuu nama takkaatiin lubbuu Nabi Muhammad malee, sallallahu alayhi wa sallam. لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. ربي سبحانه وتعالى يا محمد صلى الله عليه وسلم، lubbuu teetittiin kakadha ja'aan. Lubbuu teetittiin kakadha, ummanni kaafiraa dhama'iinsa keeysa akkana tattahan je'ee lubbuu isaatiin kakate, صلى الله عليه وسلم. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana isaa keeysatti anbiyaa hunda maqaa isaaniitiin itti lallabe: يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة، يا نوح اهبط بسلام منا، يا يحيى خذ الكتاب بقوة، يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى، يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض، يا موسى إني أنا ربك، يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي. Yeroo ergamaa Rabbii عليه أفضل الصلاة والسلام yeroo isa yaamu akkamitti isa yaame؟ يا أيها النبي، يا أيها النبي، إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ربي سبحانه وتعالى ergamaa isaa yeroo yaamu محمد صلى الله عليه وسلم: يا أيها النبي، يا أيها النبي، يا محمد bikki je'u Qur'aana keeysa hin jiru. Maqaa isaa yeroo dubbatu risaalaa isaatii wajji walitti maxxanseeti isa dubbata. Rabbi subhaanahu wa ta'aala: محمد رسول الله، وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. ربي سبحانه وتعالى maqaa isaa yeroo dubbatu sifa risaalaatiin maxxansee malee hin dubbatu، صلى الله عليه وسلم. Tanaafi maal je'e؟ والله لا يعرف قدر النبي إلا الرب العلي. Sadarkaa Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم Rabbi malee hin beeku. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Qur'aana isaa kabajamaa kana keeysatti yeroo nuu himu, ambiyaan hundinuu ifiifi ifirraa deebisuu turan yeroodha arrabsaman, yeroodha ummanni isaanii isaanitti arrabaa fi waan hamtuu je'uun. Nabiy Allaahi Nuux عليه السلام ummanni isaa maal je'anii؟ يا نوح إنا لنراك في ضلال مبين. Yaa Nuux, ati jal'ina ifa bahe keeysa jirtatti si agarra, ati jallaadha yeroo je'aniin, Nabiy Allaahi Nuux عليه الصلاة والسلام ifirraa deebise. Maal je'e؟ قال يا قوم ليس بي ضلالة. Yaa ummata kiyya, an jallina natti hin jiru ja'a. Yeroo Nabi Huud عليه السلام ummanni isaa maal je'aniin؟ إنا لنراك فينا سفيها. Ati gowwaa tahuudha si agarra je'anii yeroo isa xiqqeeysan, ifiif ifirraa deebise Huud عليه السلام. قال يا قوم ليس بي سفاهة. Ani gowwummaa fi wallaalummaan natti hin jirtu je'ee ifirraa deebise. Yeroo immoo Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeroo isa arrabsan, yeroodha inni shaacirun majnuun yeroo ja'aniin, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala isaatu irraa deebise. Maal je'ee? Wamaa saaxibukum bimajnuun, saahibni keeysan ka isin beeytan maraataa miti je'ee. Eenyu irraa deebisa? Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Walaa biqawli shaacir, haasawni isaa haasawa nama walaloo fi wallisaatii miti. Walaa biqawli kaahin, yeroodha inni nama raaga raagu je'anis, Rabbi subhaanahu wa ta'aala inni nama raagaatii miti je'ee. Eenyu irraa deebisa? Allah subhaanahu wa ta'aala. Qadrii Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wallaahi Rabbi malee hin beeku. Ergamaan Rabbii alayhi afdalu الصلاة والسلام، والحديث في البخاري، عندما نزل عليه قوله تعالى: وأنذر عشيرتك الأقربين، ربي سبحانه وتعالى yeroo آياتنا itti buuse, aanaa kee warra sitti dhihoo dinniiniif yeroo je'e Rabbi subhaanahu wa ta'aala, ergamaan Rabbii alayhi afdalu salaati wassalaam gaara Safaa gubbaa ol bahe. Eegasiin ummata isatti lallabe. Maal je'e? Yaa Banii Fihr, yaa Banii Adiy je'eeti ergamaan Rabbii alayhi afdalu salaati wassalaam ummata isatti lallabe. Yeroo kana ummanni Qureeshii hundinuu gabbahan gara gaara sanitti. Ergamaan Rabbii alayhi afdalu salaati wassalaam isaan gubbaa dhaabbatee maal je'aan? Osoonin arraan tana isiniin je'e, gaara kana duuba xalaataatu isinitti dhufuu deemaa je'ee osoonin isinitti hime, akuntum musaddiqii, na dhugoomsitanii je'ee Rasulli sallallahu alaihi wasallam? Gaara kana duuba adawwiitu nutti as bahuu deema yooniin je'ee isinitti hime, na dhugoomsitanii je'ee Rasulli sallallahu alaihi wasallam? Yeroo kana ummanni Qureeshii akka waliigalatti maal je'aniin? Na'am, ee, si dhugoomsina. Maa jarrabnaa alayka kadhiba, takkaa atii kijiba dubbatu takkaa sirraa hin arkine, waan ati jette kana si dhugoomsina je'aniin. Ergamaan Rabbii alayhi afdalu salaati wassalaam yeroo kana maal je'een jechuu? Yaa qawmi, yaa ummata kiyya, ani isiniif dinniinaadha. Ibidda jabaa, ibidda guddaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala qopheeyseetu jira, sanirraa hin isiniif dinniina je'ee Rasulli sallallahu alaihi wasallam. Yeroo kana, yeroo Rasulli Rabbi alayhi afdalu salaati wassalaam haala kana je'uun dura, achumatti ergamaa Rabbi alayhi afdalu salaati wassalaam xalaatummaan itti kaate jechuudha. Abu Jahal yeruma san ka'e jechu lafa. Yaa Muhammad, alihaadhaa jamactana, yaa Muhammad, jechuma kanaaf walitti nu qabdee? Tabban laka saa'ira al-yawm, xiqqaadhuu, salphadhuu, khasaarii, hongaawi, yaa Muhammad, kanaaf waliin nu qabdee je'een ergamaa Rabbiitiin alayhi afdalu salaati wassalaam. Yeroo kana eenyutu irraa deebisa? Allah subhaanahu wa ta'aala. Tabbat yadaa abii lahabin wa tab, ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. ربي سبحانه وتعالى yeruma san نبي محمد صلى الله عليه وسلم deebii quubsaa kaafirtichaaf deebiseef. Tabbat yada abii lahabin wa tab, harki Abii Lahab haa salphattu, haa khasaartu, haa hongoytu. Wamra'atuhu hammaalata alhaxab, haati manaa isaa sanilleen, hammaaltuun qoraanii sanilleen, isiin sanilleen haa hongoytu jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Ganaa ibidda jahannam keeysatti ganaa dhaba'atti akka isiin addunyaa tanarratti Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam karaa isaa qoraan itti cufuu turtetti, ganaa ibidda jahannam keeysa qoraan ba'atti jedhan Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Ummu Jamiil, jaartiin Abuu Lahab, yeroo waan kana dhageeyse kaate lafa. Garam? Gara ergamaa Rabbii alayhi afdalu salaati wassalaam deemte. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam Ka'baa jala Abaa Bakrin Siddiiqi wajji jira. Ka'baa jala taa'uu jira Rasuulli sallallahu alayhi wasallam saahiba isaatii wajji. Yeroo kana dhagaa guddaa qabattee dhufte. Maal jetti? Wallaahi la adribanna faa, guyyaa arraan tana Muhammad yooniin arke dhakaa kanaan afaanitti darbaa, inni kuni na xiqqeeyse jette. Dhufte dhakaa guddaa qabattee. Garam? Gara ergamaa Rabbii alayhi afdalu salaati wassalaam. Ergamaan Rabbii saahiba isaatii wajjiin taa'utti jira. Yeroo kana dhufte jechu. Dhufteetuma. Fuula ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wa sallamii fi Abii Bakr dhaabbattee, Yaa Abaa Bakr, ayna saahibuk? Yaa Abaa Bakr, mee eeysa jira saahibni kee? Mee eeysa jira Muhammad? jettiin. Rasuulli Rabbii alayhi afdalu salaati wassalaam Abii Bakr cinaa taa'u jira bar. Abaa Bakr cinaa taa'u jira Rasuulli sallallahu alayhi wa sallam. Mee eeysa jira saahibni kee? Arraan tana yooni Muhammad arke dhakaa kanaan afaanitti darbaa jette. Ergamaan Rabbii alayhi afdalu salaati wassalaam taa'uma jira. Yeroo kana achi deemtee gizee ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam dhabde garagaltee maal jette? Muzammaman abayna wa amrahu asayna wa diinahu qalayna. Maqaan isaa Rasuula sallallahu alayhi wa sallam Muhammad. Muhammad jechuun faarfamaa jechuu, isiin immoo maal jette? Muzammaman abayna, arrabsama jibbamaa jetteen. Maqaa ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam faarfamarraa gara jijjiirte, arrabsamaa jibbamaa jette jechuu. Isa jibbina jette. Wa amrahu asayna, waan inni itti dhufe kanallee dinne. Wa diinahu qalayna, amantii isaatillee jibbine jette. Ergamaan Rabbii alayhi afdalu salaati wasalaam achuma taa'u jira. Yeroo kana Abii Bakrin Siddiiq radiyallahu anhu gara ergamaa Rabbii alayhi afdalu salaati wasalaam gara garee maal jedhan? Yaa Rasuulallah, alam taraka? Yaa ergamaa Rabbii, sasin agarree? Ati anuma cinaa jirtaa je'een. Yeroo kana Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam maal jedhe? Laqad akhadha Allahu basarahaa anni. Rabbi subhaanahu wa ta'aala ija isii narraa qabee nan agarre jedheen Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Eenyuutu tumsa godhaaf? Allah.